Osman Bey fi eessan beeka haatun dhumarratti wal duratti bahanii jiru. Akkasuma Faaxima haatun ni duuti moo ni baati. Akkasuma Orhan Bey uffata Mongol uffatee argamee jira. Maaliif uffate? Balaa haatun illeen huccuu lubaa uffachuudhaan masaraa seentee jirti. Mugzituu yookaan guddiftuu takkarraa odeeffannoo argattee jirti. Haliimeen akka maqaan isii Tooyinaa ta'e. Ulugaan illeen harka Usman seenee jira. Waan ta'eef inni noo ni du'a moo ni jiraata. Kabajamtootaa fi hordoftoota keenya kanneen isinii dubbanne kun hundinuu ibsiisa xiinxala keenya kan guyyaa har'aa keessatti argama. Haga dhuma qophii teenyaatti nu faana turaan gaa afeerraa keenya xiinxalli keenya marsan 185ffaan guyyaa har'aa jalqabee jira. Xiinxala keenya hundarraa akka gammadaa jirtan abdii qabna. Kanaaf namoonni haaroo taatan chaanaala kana subscribe, like, share godhu hin dagatinaa isiniin jecha yaada yoo qabaattan koomentii nu barreessaa. Studio Oromoo Record kan keessanii intro gabaabaa booda walitti dachaana. Egaa guys akkuma asirratti ilaaltan xiinxalli kun gallakkifamee jira. YouTube chaanaala Oromoo Record dhibbakee irratti gallakkifamee jira. Kanaafuu Oromoo Record dhibbakee YouTube irratti search godhuudhaan argachuu ni dandeessanii dheetanii xiinxala keenya san daawwachuu ni dandeessanii. Egaa akkasuma chaanaala TikTok keenya illee xiqqashoo rakkina waan qabuuf liivii faan galchuu didee jira. Kanaaf copy link gaa taree hedduu godhaadha. Kanaaf galatoomaadha. Wa alaikum wa rahmatullah.